sababa hijaaba qabdu qofaaf laal waan ishii mudatu as seenuu hin dandeessu jeen. Maaliif jettee gisee gaafattu? Sababa nageenya keenyaatiif jaan. Mee namni hijaaba qabu nageenya nama dhorkaa? Boorsaa kee bani jeeni. Boorsaa bantee agarsiistee homaa keessa hin jiru. Agartee laal nama isii boodaan dhufe nillee laalu akkanumatti qaqaxitaa naqa. Hay maali boorsaa isiitti illee laaltu jennaan sababni isin fakkaattu jechuun akka keetitti hin uffannee jeen. Akkam jechuudha jettee gisee gaafattu. Dhifama si ol naquu hin danda'u jeen karaa gabaabaa. Deem jeenii deemtee miskiititti rabbi. Dhaabbattee garuu maal yaadu jirti dhiira? Akkas ilaala so inni maal godhu jirta yuuni qaxxitaa seentee. Amma nyaataa jechuuf yeroo yaamtu. Eegamee nutti kanne booda isii ilaalee nyaanni keenya siin ta'uu jeen. Gisee isiin maaliif jettuun nyaanni keenya hundi foon booyyee qaba jeen. Nyaata keessan hunda anaatu jijjiiraa jechuun foon booyyee sanirraa akka foon islaamnillee nyaachuu danda'u naatu godhaa jetteeni laalee itti hoflee kana godhuu danda'u warra alaawadaa keessa dalagu warra keessa dalagu qofaa jeeni. Abbaa hoteelaatiinsaa akka kiyyaan zabanyaa san dhufee dhiifamaa alatti sirraa gad darbuu jechuun jira. Hayheerii maal taate itti gaafatamtuu haaree abarjeen chiifaa bakka alaawadaa san keessa itti gaafatamtuudha. Okay wal baraa jeeni ammarraa jalqabee itti gaafatamtuun ishiidha jeeni. Jarri rifatanii jaba baasanii hattu bakka siin agarsiisaa jeeni fuudhee biraa deemen. Yeroo dheertuuf asin turtu jechuu jira. Dhagahi guyyaa waa xiqqoo keessatti akka as keessaa baatu godhuu qabna jechuu jiraanii. Kunis gowwaan mataa loluleef hayaa jee yaada isaa fudhate. Oddara lameen kana boosaa fi saayiba isaatiif geessi jetteeni. Garuu hin dhaga'u ishee ilki isaa lallaaqu jira. Hin dogongoriin jetteen haloojii qabu boosa keenyaatti abbaa manaa jechuudha. Kan ammoo saayiba isaatiif geessite jetteeni. Natti ni minjeen ampiroofishinaala nama yeroo dheeraaf as keessa dalage jechuu isaati. Abbaan manaa lolaa dhufe investara keenya guddaa nurraa balleessitanii haatan. Namuma salataa loojii san kanneef hin harkuufadha. Dafaa naa himaa jechuun jira. Isin hundinuu akka loojiin isitti alaarjii kaastu ni beektan eenyu kanneef jee gaafachuu jira. Dhagaha badii tana nama godhe yoo hin himne hunda keessan takka takkaan isin ari'a jeeni. As dhiisii magaalaa tana keessaa kan daleenin isin godha jeetti dhaadachuu jira. Kiyyaa kanaatu nin beeka jee wanta godhe. Amma dafaa namnummaa waan kana godhe anaaf balleesse jee haa fi mujee gaafachuu jira. Ana jettee badii firra fudhatte mee maaltu ishii cinqameesi. Dhiifa maasoon jarjaruutiin na duraa walitti laaqame jetteeni. Hayyee dogongora keessa jalqabaatii fi badii teessa dhumaas siif ta'a jeeni. Amma booda yoo waa balleessitanii areemte jechuudha. Yaa ajaa'iba itti taate akka badii isaatti ishiin firra keessee wanta goote. Ni gaafate maalii fi akka firra deebiste maaliif akka badii isaa fudhatte. Nuti tiima takka pirojektii takka keessa dalaginaa tarii amantii adda addaa qabaachuu mallaa garuu hojii dalagina. Kanaafuu nu jidduu loogiin hin jiru si galee miijetteeni. Hayya dhiifama jeeni kiyyaan ajaa'iba itti taate. Nama akka inni yaade san hin taane isiini. Nyaata akka fuudhee ammaas lammadaa isaaniif geessutti ajajje. Innis gammachuudhaan deemu jira. Garuu kiyyaan kaan san qabee intala ijaaba qabdu san akeekkachiisa dhumaa akka hannameef hin dhagee jechuu jiraani. Kanaafuu haa gaggeessinuu jechuu jiraani. Tiiticha fuudhee nyaata keessa kaa'eef asoo kiyyaan kaan lakkii isiin kanaan hin maltu jooni. Hayya amma saayiba taatanii walitti dhiyaattanii jeeni. Garuu lakkii nuti tiima takkaa jeen kuni jijjiiramee jiransaa hayya dhageeffadhu jee footoo kaasee takkaasihi takkaa isiidhaa jeeni footoo agarsiisee akka takkaa isii adeema takkaa isiitu adeema jechuu isaati. Yoo boosatti hin himne akka isiin waan kana goote anaatu boosatti hima jechuu jiraanii. Anaas si ariisisu jechuu fadheetiini. Miskiinticha dubbiinti wal qabdee ishii sammaa ariisisuun fadhu gaarummaa si argee. Dirqama itti heegeesseef gaa nyaanni gisee baname silaa'uu
tiitichaa keessa jira. Keessatti arkee Maarkos maali kun je'eeni hottu je'e yaame. Maali kun maali je'eeni deemi ishii yaami je'eeni amma ishii yaamu kute egaa. Isiin dhuftee maal taatan jettee gaafatteeni maali wanni nyaata keessa jiru je'eeni gaafate gisee ilaaltu kunoo tiitichaa. Anumaarraa quban qabu jetteeni kiyyaan badaa san ishii aarsiisuuf akkana godhe atoo umaarraan beektu je'ee gaafateeni annumaa humbanne jee nyaata kana eegaan ishii biraa fide dalagaa isaatiif sodaateeti na ari'an jee dhugaa naa himu jirtaa miti jeeni jee gigim jee kuni dogongora kee lammaffaadhaa Zakariyaa jeeni carraa kee balleessitee bakka kun bakka siin maltuu miti dhiifama naa godhi jeeni hayyee uumaan qabu jettee waan isaanii teefi galuudhaaf ari'amtee jirti jechuudha. Kun fakkootaan gammadee ilaale isaa waan kana hunda dalageemu. Garuu kun ari'amuu sitti gammachuu hin qabu. Dura baheeti hin jarjariin dura sakatta'uun qaba je'eeni jalqabaa una sakattaatee turtee miti jetteeni maalittiin beeka yoo haattee jiraatte je'eeni nama akka keetii kana niin beeka hattuudha jechuu isaati. Garuu haata akka isaan agarre. Kanaafuu kabajamtuu teenya guyyaa lama keessattiin si ari'uu dandeenya agartee miti je'eeni tiitichi sana isaa beeti nyaata keessa mul'ate si fakkaata. Beekesii fi namoonni akka keetuu kunuu gowwaadha je'anii nama ijaaba qabuun dabaana. Gowwaan yoo as jiraate si heerii je'anii abbaan manaa dhaguu ture jechuudha. Rifate amma akka ati yaadde sanii miti jechuu jiraani waan hunda niin beeka je'anii miskiintitti rabbii wajji jira. Bakkee hojii xiyyaa nama akka keetii kanan barbaadu nama garaagarummaa amantii takkaa waaqidaa laalee nama addaan fidu siif galee je'anii ari'uu deeman isaa. Ari'amtee jirta deem bahi je'een akkana laal kunoo. Namni akkanaa kun ari'amuma qabaa'u nama balleessaa hin qabne sababa ijaaba uffatte qofaaf balleessaa guddoo irra haaya si ari'isiisuuf hadha silaanne. Dhiifama bos anilleen ari'amuu qabaa je'een kuniisi badiisaaf irra beeka. Lakkii taa'e je'eeni kun badiisaa irraa baratee jira. Isin lachuu taa'uu ni barbaaddanii jee gaafate. Isaan lachuutu gammachuudhaan ja'aniini namni sitii nama yaadu bakka takka illee hin ga'u.